harka fuunee jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtittiitu bakka fayyaa keessanii jirtu nagumaa jabaatu nageenyi keessan badhaadha galata waaqayyo goggoo nagaan irraa faadha waaqayyo sana gaanuuf kennee eebbifamu nagaa akka qabdan abdii amantii qabaddu jirtutti nagaa kootu bileettiin keessan hawwiini har'as deebi'ee dhufee jiran isiniin jedha hawwiin har'a maal qabattee dhufte jechuun keessaniin oolu har'a kanneen irratti dubbadhu mata dureen irratti dubbadhu ofitti amanamummaa qabaachuun faayidaa baay'ee qabaa kan jedhudha. Na wajjiniin tura. Ofitti amanamummaa qabaachuun waan baay'eef nu fayyada. Yeroo tokko nuti shamarraa hiriyummaa isa kan gaa'ilaaf sun taane relationship isa dhiiraaf durbaa sun taane isa fuudhaaf heerumaaf sun taane best friendiin jiramti kan waan garaa keessanii itti maxxanu kan itti maxxantanu bakka kan yeroo aartan itti himtanii xiqqoo shi galala ofirraa gootan jiramti akkasiin sin jedha siniif gala amma yaadni koo dhabdifamti guutuu qaba. Sarrattiin xiqqoo dubbachuu barbaade yaanni koo akkasinaaf battan abdii amantiin qaba. Hiriyaa tokko yeroo itti maxxannu yeroo bakka wal jaallannu jiramti wajjiniin dhalachuu waadhiifnu malee kan baay'ee jaallannu jiraachuu danda'u. Gaariinis jiru garuu immoo gidduudhumaanis namni macaafni qulqulluun akkuma jedhu nama jaalladha malee nama nina akkuma jedhu nama jaallannu malee muluu keenya maalummaa keenya hunda irratti gatu ittirkachuu nu barbaachisu yookaan isaan ittirkachuu irkannee jiraachuu yeroo jedhu yaaduma nama qofa yaada hiriyaa keenya qofa fudhachuu qabnu. Namni nama gorsa nama fudhachuun gaariidha. Garuu hunduma keenya ofii keenya hunduma irratti genne nama sana eeggachuun qabnu jechuu kooti yeroo akkasitti dubbadhu. Ofitti amanamummaa mataa keenya qabaachuu qabna. Yaada mataa keenyaatiin deemuu qabna. Yaada mataa namaa bichaa qofaan deemuun irraa hin eegamu. Kanaafiyyuu ofitti amanamummaan barbaachisaadha. Gorsi namaa nu barbaachisa garuu immoo hunduma keenya kan namaa bichaadhaan gorsa namaa bichaadhaan jiraachuu osoo hin taane yaada keenyaanis adeemuu qabna. Ofii keenya maaltu nu baasa maaltu nuuf ta'a kana yoon akkas godhe kanatu na baasa inni adda baafannee beekuu qabna. Hirkattuu taanee jiraachuu hin qabnu jechuu kooti. Ofitti amanamummaa qabaachuuf yaada ofiitiin deemuun gaariidha. Yaada namaas fudhachuun gaariidha garuu hundumaa miti jechuudha. Al tokko hiriyaadha utuu nu jennu maalummaa keenya irratti gennee bakka waa'ee keenya wanti tokko hiriyaa keenya dhoksaatu hin jiru waan ta'eef keessa namaa namni hin beeku waaqayyoon malee irra namaati kan nu arginu akkuma bifni namaa adda ta'e yaanni namaas adda. Yeroo hiriyaadhumatu jennee nu yaannu gadaantummaa keenya kan barbaadanu baay'eetu jira. Yeroo akka jedhu hunduma miti jiru tokko bakka akkaati kuftu waan siif gaarii yaada nu fakkaatanii gadi bu'uu kee bakka yeelloo kee kufaatii kee badiinsa kee kanaa wanutu jiru. Kanaafiyyuu jennaan of eeggannoo akkasiin gootanuu isiniin jedha. Kamiyyuu taanaan yaada yeroo namni isinii kennu yaada mataa keessanis itti dabaluu qabdanii gorsa namaa yeroo fudhattanu hunduma osoo hin taane keessaa maraxxanii kan isiniif ta'u beektanii fudhachuu qabdu. Isiniin jedha hordoftoota kiyya. Utuu beeknee bareechinee utuu sammuun keenya bishaataa ta'e yaadna ta'e hiriyaan koo amma misaaleedhaaf hin jedha misaalee of hin fudhadha yoon aan jireenyi koo gadaanaa ta'e hiriyiin koo xiqqoo ishee jireenyi ishee fooyya'aa ta'e itti naafuu hin qabu. Sababiin isaayyuu utuu isiin jirtu hin rakkadhu waan ta'eedhaaf inni aanaan guddisu ishee guddisuu danda'a jettee waan aanaan qarqaartuuf ishee itti naafuu hin qabu. Kan isiin qabdu qabeenya kooti jechuudha. Walitti naafuun barbaachisaa miti.
leeyyoo walii yookaan immoo gadi bu'iinsa walii yaaduunis barbaachisaa miti. Kamiifiyyuu of eeggannoo gochuun gaariidha isiniin jedha. Ofitti amanamummaa mataa ofii qabaachuu baay'ee bayeessa. Of eeggannoo godhaan isiniin jedha. Yaada namaa qofaan osoo hin taane yaada keessaniin deemuu qabdu. Yaada namaa fudhachuu qabdu. Garuu hundumaa ta'uu qabu jechuudha. Ana akkasiniin isiniin jedha. Yeroon akkas jedhu immoo hiriyaa keessan jibbaa jechuu koo miti. Yaadni koo isiniif gala jedhee abdii fi amantiin qaba. Jira miti of eeggannoodhaan bakka aggabaabiidhumatti hiriyaa keessanitti dhiyaachuu qabdu. Ofii keessanii hirkattuu taatanii jiraachuu osoo hin taane cimtanii dhaabachuu qabdu isiniin jedha. Kanaaf of eeggannoo godhaa. Ofitti amanamummaa mataa keessanii yaada keessanii qabaachuu qabdu barbaachisaadha waan ta'eedhaaf. Yaada namaa qofaan yoo deemtanii bor isin rakkisa waan ta'eef of eeggannoo godhaan isiniin jedha. Isiniin jaalladha isiniin kabaja yaada koo nu hubattu jedhee abdii fi amantii qaba. Yeroon akkas jedhu immoo hiriyaa keessan jibbaa jechuu koo miti. Of eeggannoo gochuun gaariidha waan ta'eedhaaf. Ofitti amanamummaa qabaachuun gaariidha waan ta'eedhaaf kana dubbadhe. Warri chaanaalii hawwii Oromtitti tuubiif haaraa taatan like, share, subscribe gochuudhaan